namoonni ilmaan Oromoodhaa kan biyya Somalee Jabduutii keessa jirtan baha biyya teessanii gala yoo galuu qabaattan ta'e rakkoo dhuftuuf isinumaaf hin murteesse warra Somaaliyaa keessa Jabduutii keessa jiru dhala Oromoo ta'e haganumaan isinii dhaamsa lammataati abbootiin gadaa Oromoodha keessattuu abbootiin gadaa ituu abbootiin gadaa aniyya abbootiin gadaa afranqalloo dhagaye akka gaaritti isin dabalatee hayyoota ulamaa'iin harargeedha guutuudhatti isin laala dhaamsi namni biyya isaatiif qe'ee isaatirratti jaartii isaarratti lafa isaarratti du'e maalta kana isintu himaaf ummataaf warri diinbeeytan duraan nu himtanii turtan dayyuusaaf rabbiin jannataa hun kennu duraan himtan lafa teenyaa fi lafee teenyaaf yeroon ummatatti waa himtan kan lammata kuni abbootiin gadaa ulamaa'onni keenya abbootiin amantii hayyoonni sababa dachiin tun fuudhamtee nama biraatiif kennamte gaafachuu ni dandeessan mootummaa nuti manguddoo teenyaas erginee manguddoo teenya hin xiqqeessun kana akka hubattan isin sadeen kana qofa laala dubbiin ulamaa'ii abbootii gadaa hayyoota jiru isin laallatti dubbiin nuti manguddoodhaan dhaqaa Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyiinuu karadhaan jennuun kaleessa mataa turre warri eegen nu deebisees kan Oromoo magartee alagaa jala deemtuutu akkana nu godhu kanaaf yeroo gabaabatti odoo wanni takka hin dhalanne odoo wanni takka hin buune karaa nagayaatiin gaafadhaa murtii takka yeroo gabaabatti nu deebisaa yeroo gabaabatti ummata harargeetiif turturtee bare Oromoo sadaffaan ammoo gartee dhaamsi jiru ummata Oromootiif yaa ummata Oromoodha yaa ilmaan afranqalloo kakara lamaan qe'een teessaamamte yaa ilmaan humbanna kakara tokkoon qe'een teessaamamte yaa ilmaan ituu kara tokkoon qe'een teessaamamte kara ganda sheemammarra shaa deemaa jiranii jechuun namni kara hardiim isiniifin himu haaratti wannin isin himu hin jiru guutu beeytan lafa teenya keessa nuti lafa namaa hin dheyne ummanni Oromoo harargeedha ummanni Oromoo guutuun qe'ee namaa deqee takkaadha bishaan tokko hin jiisine kana haa sababa godhadhu malee arsii kara tokkoon irraa fudhatanii jiranii jechuun afranqalloo immoo kara lamaan warraa fudhatan ilmaan arsii ilmaan karrayyuu abbootiin gadaa karrayyuu abbootiin gadaa arsiidha ulamaa'onni arsiidha yeroon amma akka shanan ilmaan bareentumaatti rakkoon teenya takka taafranqalloo immoo gararraa jirti rakkoo hamtuu gara lamaan saamamaa jiranii jechuudha lafa ilmi namaa yoo lafa isaatiif hin du'in yoo lafa jaartii isaarratti haqa isaarratti kan hin du'in taate jannata illee boru fuula rabbii dhaqeen harkatu
yeroon ilmaan shanan bareentumaa hayyoonni keessan ulamaa'iin keenya dhaqaadha mootummaa federaalaatii fi mootummaa naannoo Oromiyaadha waa'ee Oromootii fi waa'ee daangaa Oromoo gaafadha. Gaafa duraa mootummaan TPLF sossobeeti Mallas Zeenaadha haga godetti mana jaarratanii jee yeroodhaaf Hassan Alii akka jijjiga kennuuf godhe. Mootummaan kuni mootummaa Oromooti. Ka federaala bulchu Oromoodha. Ka Oromiyaa bulchus Oromoodha. Warri jara kana tuquun hin ta'u. Abbichu shime jettan biitii nu harkaa baatee jirti. Amma gaa kuni ummata laallataa jechuu isaanii miti. Gaafadhaa na wanni akka nagayaa gaariidhaa hin jiru. Sigalee isin yeroodhaaf warri kun ulamaa'ootaa fi abbootiin gadaatii fi hayyoonni gaafadhaa. Manguddoo teenya nama tokko Shimallis Abdiisaatii fi Abiyyi Ahmeditti hin erginu. Gaafadhaa jennee ummanni Oromoodha isin kaaftan. Wanni cabneen maali? Qawwee nurraa hiikaniiti. Mancaa nurraa hiikanii ilmaan Harargeedha. Billewa nurraa hiikanii duwwaa nu lakkisan. Yeroon hidhattan amma. Qawween itti aanaa muumicha ministeeraa Dammaqaan ummata Amaaraatiin hidhadhaa jee halaal godhe. Ummata Oromootiif wanni haraam godhe takka illee hin jirtu. Halkanii guyyaa yeroon hidhattan ummanni shanan bareentumaa angafni keenya Karrayyuun ilmaan Xummuugaa bareentoo ilmaan Arsii Sikkoo mandooyyuun ilmaan Murawwaa ilmaan Ituu Kudhanii ilmaan Humbannaa ka torban Anniyyaa ilmaan Qalloo kan afran Qalloo yeroon hidhattan amma yeroon hidhannu amma kana ala wanni takka illee hin hafne jechuudha. Arra boru odon jenne odos yeroo hin kennineef nuutu mootummaan biyya bulchaa jiru kun keenya jenneeti Abiyyiidhaa fi Shimallisiif dhooqqanne isaan nu boolleeyfatanii jechuudha. Hin boolloynuuf jechuudha amma booda. Wanni lafaa wanni lafee taphan taatuu jechuudha. Arra osoo lafti biraa Affaar irraa fuudhamtee Somaalee irraa fuudhamtee takka Amaara irraa fuudhamtee mootummaan naannoo sanillee ni dubbata. Ummanni illee hin callisu. Abiyyiin deqee hoggum Dirredawaa Somaaleedhaa kennu. Shimallisi dubbatu fi caffeer muydu caffeen harkuma baaftu san wanni isiin jetten jiru. Ummata Oromoodhaa immoo harkaan qabdu caffeen san ammatti. Kana jala muraa beekaa jala harriiqadhaa. Laal ummanni shanan bareentumaa nurratti halaallattu Oromoo nafti. Nurratti halaallattu daangaan biraan tuqamne jechuu kiyyaa miti. Boorana irraa Gujii irraan tuqamne jechuu kiyyaa miti. Wallo irraa laftin saamamne jechuu kiyyaa miti. Joolleen tun amma lafa qabatte amma biyya qabatte jennee du'a nurra ga'e hunda obsinee eega gadaan cabee fi as jidduu dhumaatuma jirra. Haa joolleen tun lafa qabattu leenci teessuma tolfatee aada jenneeti dhommoyneef wareega lubbuutti baafne qabeenyatti dhabne amma dubbiin bakka san hin jirtu. Warri kaleeysa gartee mootummaa kana mootummaan kun mootummaa Oromooti biyyanuutu bulchaa jira jettan amma booda nuti dhaga'uu hin dandeenyu jechuu Oromoon dhaga'uu hin dandeessu. An Oromoon bakka bu'ee dubbadha. Ummata Oromoo guutuun bakka bu'ee dubbadha. Kanaaf yeroon kaatan amma. Dhaamsitti aanu.
yaa obboleettiti yaa obboleessa kiyya ilmaan Oromoo ka bahaa ka dhihaa ka kaabaa ka kibbaa walin filina miidiyaa kanarraayis tiktaakii fi feesbuukarraayis walin arrabsina dubbiin kara lafaatii fi kara lafee deebisa amma haasawa keeysan garas deebisa nuti Oromoon haati teenya takka abbaan keenya tokko Booranaa Bareento Oromticha xabbootitti noore obboleeyyanii nuti arrabaa ilkeenuu wal dhawaaf wal dhabdan ijoolleen hogguu waa balleeyste jiraadhaa tolcha humaa rakkoon qabu kanaaf wanni ammaan tana gootan wannin isinit dhaammadhu wannin isin kadhu maqaa rabbiitii fi maqaa ergamaa rabbiitii fi maqaa Oromootiin wannin isin kadhadhu waan arraba jan tokko walirratti hin bobba'inaa hadara ulfinaanin isin gaafadha ilmaan Oromoodha keessattuu tiktaak kanarraa gartee gara daangaa keenyaa deebisa haasawnichi irratti kanuu deebi'u sa'a tanarraa qabee dhaamsa kana tiktaak irrattis na dabarsa ilmaan Oromoo mara biraan ga'a dirreen dhawaadha ilmaan afran qalloo bar caayaan qabanii bar mee magaalaan guddoon afran qalloo tabe yeroo wal arrabsinu yeroo wal koman yeroo gooroo oliitii fi gooroo gadiitti wal haman bakka san hin jirru amma bakka san hin jirru tanaafuu arrabaas dhaabaa yaadni keeysan nama qe'ee qabuutu lal kabaara dhumu keenya ka Somaaliyaa keeysaa buqqa'u keenya mootummaan qabnu imbaasiin achi jiru hadooddiin qabuuf Oromoodha addunyaa biyya lafaa tana keeysatti yoo biitti takka namni biyya takka rakkoon takka nama tokkorra rakkoon takka geeyse imbaasiin dhaqee bakka san dhaabbata nuti namni nuu dhaabbatu hin jiru gargaarsa rabbii tokkichaa qofa qabna walii keenya qabna tokkummaa keenya qabna kanaaf gamas deebisa yeroon halkanii guyyaa hidhannu amma qawween nama biraatiif halaal taate ta Oromoodhaaf haraam taatu inuman jirtu waa'ee daangaadhaa khayruu waa biyyii fi shimallis irra uummata karraan eeggatina isaantu biyya teenya daangaa keenya nuu kabachiisiseetanii hin eegina garuu ilmaan keeysan ka waraana federaalaa keeysa jiru kan gartee milishaa keeysa jiru kan humna addaa keeysa jiru dhaamsa kiyya kana naafudhu daangaan ati eeydu biyya dhabaa jirta gaafa gartee qaamni ati keeysaa baate daangaa dhabee biyya dhabee qe'ee dhabee ati yoo maal ta'uu deemta tana sumaafin dhiisa yeroon hawaasa kee maddii dhaabbattu amma yeroon ummata kee cinaa dhaabbattu yeroon saa ammaa jechuudha kara birootiin nuti duraanis nu qoqqoodan nuti wannitti nu qoodaniif hin jiru waan waliin dhabne qabna malee wal dhaban qabna haati teenya takka abbaan keenya tokko amantiin adda nu baasuuf yaa'an nuti islaama kiristaana waaqeeffataan waa lama qofa adda qabna wanni lamaan adda qabnu amantii fi jaartii qofa waa hunda waliin qabna amma dubbiin amantii fi jaartitti hin dhufne amantuma sanuu nama dachii qabuu irra geggeeffata jaartiillee nama dachii qabuutu irratti hora kana waan ta'eef yeroon ammaan tana kan karuma fedheen akka nuun qoqqoonne akka diinaggeedhaan haa qoodamu haa jara kana jala deemee waa bitamu sunis mariin ammarraa eegala ummanni gootanuu qaba arjaanuu qaba addunyaa tana keessatti warreen ammoo biyya Oromaa jirtan gaafa falmaan tun lafaa kaate ummata kana roga hundaanuu diinagdee fi yaadaa fi dippiloomaasii addunyaa sagalee ta'uudhaaf if qopheessaadhaan isiniin jaa warra biyya alaatiin warri daasfooraa jiru kana alammoo yeroon ilmi namaa hidhatu
واتكن صداتنا Somaliin takka qawweenii kan Affaarinii kan Bilishaangulinii kan Amaarinii kan Tigreenii kan Karraayii kan Oromoo maalifi dachii teenya tana saamuu barbaadan umrii dheereeffachuuf akkuma warri TPLF Mallas Zeenaadha umrii dheereeffachuudhaaf dachii Oromoo guddoo dhiphisuun ni danda'ama nama hedduu xiqqeessuun ni danda'ama jeesan galmeen sanumaa gara gaggaluu jira jechuudha. Kanaaf arra dirree dhawaa fuudhanii namaa kennuudha jechuun akkamitti akka ilmi namaa gachiisee rafu naagaluu dide. Asirraa immoo waan biraa akkaan hin dhageenye rabbiin isin kadha ilmaan Oromoo mara Islaama Kiristaana waaqeffata walii isin tuqina yaanni keessan ka Facebook irratti TikTok irratti dabru qaruma fedheenu waa'ee daangaa Oromoodhaatii fi waa'ee Oromiyaadhaa qofa. Yeroo gabaabatti Oromiyaa jala deebifnaa jechuudha duraanuu dachiin ta Oromooti Oromiyaa jala deeb dachii ilmaan afanam abona irratti bilbilina yaake kanuma dhaamsa kiyyaarraaf bilbilaan na rakkanii bakka juunaa gaa ilmaan Oromoo ka bahaa ka dhihaa ka kaabaa ka kibbaa gariin namaan maanta nagartee waa hedduu haasawa ummanni waliif gala Malif kaya Tigreedhaa dhaqanii namni waan kana raawwan kaya Amaaraa dhaqanii raawwatan kaya Affaar kaya Somaalee dhaqanii raawwan maali kaya teenya irratti roorroon dachaadhaa tanurra deemaa jirtu tun nuutu firraa kaasaa yeroon qawwee bitannu amma itti aanaa muumicha ministeeraati Amaaraan hidhadhaa jeen anis tanaafiin saba kiyyaan hidhadhaadhaa jeen hidhachuudha qabna Nagayaan eegganna daangaa keenyaan eegganna kanuun loluun firraa loluu fidhan kana jala muraa ammoo isin abbootiin gadaadhaa hayyoonni Oromoodhaa ulamaa'iin qeesonni abbootiin amantii waaqeffataadhaa laalcha keessan gaafii barbaachisaa is gaafattan gaafadha yeroo gabaabatti wanni kun akka haqamu yeroo haqamuu baannaan rakkoo dhuftuuf gaafatama kana abbaa kennee fi abbaa fudhatee gaafatama nuti takkaa dachii namaa fudhanneen beeyin nama ajaa'ibsiisaa barka kennuus ka fudhatu sanoo qe'ee namaarraa dhiichisu ka qe'ee isaarra dhiichisan karafoo haganumaan jechuu barbaada ulfadha taanii walit deebida arra sammuun tiyya nagaa nan qabdu wanni dogoggoree yoo jiraate yoon arraba kiyyaan kaniin gartee nama tokko ta'e dhiifama naa godhaa rabbiif jecha kanumaan isiniin jaa tasgabbaayetiin deebi'a tasgabbaayetiin deebi'a dhiichisa achi keessatti dhiichisa achi keessatti dhiichifamu sallaaleetiin akkamit dachii namaa fudhatee dhiichisa namni karaa qajimaatti buteetame galta jee gootummaan kalee ni jirti jiin gootummaan kaleedhaa ni jirti Sigale tamadaafa huccuun cufne san ni qabna abbootii fincaan saniin horamne madaafa huccuun cufame san anaaf ummanni Oromoodhaa yeroon teenyu umiti dhiiraa dubartiidhaan yeroon hidhannu amma ulfadha nagarra jiraadha walit deebina